إيش ديرة رافقات جرادة ديرة مالي جراد شون دندنيا شمري ديرة قرون مالي جراد شون دند وايتينك dhageessanii miti wallahi dhiira malee jiraachuun dandeessa asilaan mana madaamii keessatti dhiirri nu barbaachisu wallahi dhiirri nu barbaachisu jaalallee soo taate sii baanee jiraachuu ni dandeenya jaalachuu ni dandeenya maallaqa keenya malee har'a namni nu jaalatu hin jiru saati kanatti yoo dhugaan nama si jaalatu ta'e maallaqa kee qabadhu siin jedheetu bakka ati jirtutti si jajjabeessa taanaan okay waliin jiraatta yoo kanan taane garuu maallaqa kee fidi siin jechaa ofii keetti mana madaamii keessa gubattaa jaalalli maali gaas jaalala mana madaamii keessatti ofii keenya shintibeetti xaragaati inni achi aluu saa 24 daata keenya birrii keenya itti guute saa 24 dhagaarra taa'ee nu guba birrii keenyan ka daata itti guutate silkii birrii keenyan bitatee dhagaarra taa'ee saa 24 biizii nu godha akkas ta'uu hin qabdani gaas wallahi uuftuu si maqaa namaatiin maal daldaltaatsa maal jette maqaa namaatiin maal daldalta maal rakkoo siina kanaaf iddochee mana madaamii teessanii barbaachisu dhageessanii miti fikirii yoo jedhan nama si jaalatu nama si kabaju nama waan ati qabdu wajjin illee walitti dabalamnee jiraannaa nama si hin jedhu okay yoo kana hin taane dhiisin sittaaf dhugaa rabbi yoo kana mataa keetii tan lubbuu kee si balleessiisu taanaan dhiisi dhiirarraa fagaadhu kophaa kee jiraadhu ilmi dhiira bar alaala jirra gaa isamma ani dhaqee umaa isaan godhu innis dhufee namaa gochuu hin danda'u fagootti jaalala jennee maraachuu bichaa sammuu teenya gadhiisuu bichaa nu maraachuu malee eessa dhaqe maanaa bilbiluu didi maaliif oonlaayinii irra bade maal ta'ee jennee cinqamuu malee waanuma nu fayyadu waanuma nu dabalu hin qabu jaalalli fageenyaa kun dhugaa rabbii isinitti waan takka ammoo birrii dhabee nu coqaccaqu malee waan takka silazii sammuu keenya nagaa godhachuu barbaanne saa 24 miidiyaa fayyadame natu sin jedhu sana booda kitaaba dubbistoo qabaatte dubbisi kitaaba oo dhabde seenaa kee kan waan taate kitaaba daftara keetirratti nama itti mattu nama si hubatu oo dhabde daftara godhadhu mistira kee kan waan si dhiphise san daftara keetirratti barreessi daftaricha cufi gizee gammaddes daftara keetirratti barreessi daftaricha cufi daftarri kee mistira kee siif haa ta'u gaafa baasta akka waan namatti baafattee tokko uffadhesii boqannaa wayii argatte sana booda kan tacanna qabdu taanaan bilbila of harkaa qabda waan si bohaarsu waan nama kufachiisu wayii banadhu kolfi laali si keessaa bada wanti sun waan si cinqe sun sa'aati sanaaf bachuudha bakka maati si cinqe maatirraa fagaadhu jiraadhu jaalallee kee si cinqe jaalallee keetirraa fagaadhu jiraadhu wanti of caala hin jiru duniyaa tanarra wanti ana ofii kiyya lubbuu tiyya caalu naaf hin jiru duniyaa tanarratti maa waan fedhe taan waan fedhe maan taan haati kiyya otoo waliin deemaa jiraadde otoo bubbeen tokko dhufee awwaara tokko nutti naqee ija ishii keessa dura baafatte moo ija kiyya keessa naa baaste ija ishii dhiiste ofii dura of keessa baaste boodara na bira dhufti wanni of caala hin jiru duniyaa tanarra dhageessanii duniyaa tanarratti tasuma wanni of caala hin jiru kanaaf of taati jiraadha namaati kun na cannaqe irraa hin fagaadha jaalallee kun si cannaqe irraa fagaadhu jiraadha namni siif hin taane siif hin ta'u bakka lubbuu ta'e dursi yoomiyyuu ofii keetii ofii kenna buutaa ofii kenna na cinqin taana umanaan godhu mana madaamii keessatti nama maraadhannaa ta'e hin danda'an dhageessa cinqatii nuti amma shamarri mana madaamii gaafa biyyaa dhufnu waca hin dandeenya har'a gaayis namni akka kiyyaa jira dheeyyaadha anamma waca hin danda'u bara xiqqishuushii waca hin jiraanan baay'ee tokko dhiphadhasi baay'uma tokko hin danda'u wacaanam namni akka kiyyaa baay'ee jira namni waca hin dandeenye namni ciqinciqee cinqii hin dandeenye hedduu jira amma dadhabne irra baizoo fuul nu taate sammuun beekte sammuun nu fuul taateerta guuttamteerti sammuun ta'e waan baay'eedhaan guuttamte sababa kanaaf waan xiqqishuu hin dandeenye waanuma xiqqoodhaan nu kaffaa waanuma xiqqoodhaan boonyaa waanuma xiqqoodhaan immoo abdii kutannaa waanuma xiqqoodhaan immoo kolfina gammannas waanuma xiqqoo arganneet immoo gammannas bar waan hedduu sitti hin fakkaatin kana hundumaa kan nu godhe jireenya biyya namaa kana amma waca hin dandeenye
isa kaleessa bakka gabaa keessa oollee galu, isa kaleessa bakka gabaa oollee waa shamatatannee galu, isa kaleessa gizee Itoophiyaa jirru mana barumsaa oollee galu waca keessa, isa kaleessa bakka beete kiristaanas haa ta'u maskiida keessa oollee galu har'a naate bakka sana dhaquu hin dandeenyu waca jira waata sana. Waca san keessa mee gallee achi kan waca miti innaate ani maatiin kee hogganatti taasa'u tasa ijoolleen jalaa iyyennaan irratti cufadhee deema hin danda'u. Maaliif irraan kana nu godhe jireenya mana madaami kana takka nu godhe xiqqoo shi waan xiqqoo hin dandeenyu dabarfachuu illee hin dandeenyu obsa fixanneerra baay'ee. Kanaaf kana hundumaa akkuma biyya namaa anna cannaqe taanaan maatiin keessi cannaqe taanaan cufadhu biraa deemu irraa fagaadhu yeroodhaaf. Hiriyaan keessi cannaqe taanaan irraa fagaadhu yeroodhaaf. Eenyumarrayyuu kan si cannaqu kan yeroo siif hin kennine kan si dabbaru kan si aarsu taanaan kan yeroo hundi si caqacaqu taanaan kan sitti iyyu taanaan dhiisi biraa fagaadhu. Wallaahi eenyumtu lubbuu ta'e tana sin caalu. Maa abbaa fedhan taane maatii keessoo ta'e irraa fagaadhu dhiisi. Sin caalu bakka sammuu kee barbaadi of barbaadeeti. Har'a utuu ati waa tokko taate maatiin kee waan akkasii gochuu hin danda'an. Har'a utuu ati maraatte bakka ati teessutti naate gaafa amma yeroodhaaf si hanka bakka banii san booda si salachaa. Silazii lubbuu ta'e oomtuun caalu waan ta'eef of dursi yeroo kamiyyuu of dursi yoo ati jiraatte duniyaa tanarra wanni hundumtuu jiru. Yoo ati fayyaa qabaatu ofii keetiif jiraadhu namaa dhiisiti. Ilma namaati jiraachuu dhiisu ta'e jiraadhu. Kanaas ilma namaati bara nabdii nama kuchisiisu way jireenya isinitti fakkaatan. Amma namoonni asirratti hojjeesaa jiran kun namaadhaniiti bara. Kaan waggaa hedduu ilma namaatitti maallaqa baasee macarrashaa abdii kutee of ajjeesa. Kaan immoo maatiidhaan waan hunda godheeti macarrashaatti abdii kutee kuta. Malee otoo of taatee jiraattee birrii keetis qabattee namaanis walitti dhufuu diddee citi keetis namatti himuu baattee rabbii keetti himattee of taatee soo jiraattee dhageessanii of taatee jiraattanii kun hundumtuun dhufu ture. Of ajjeesuun isin dhufu. Abdii kutuun isin dhufu. Jireenya abdii isin kutusiistu. Inni arba jecha jedhu san qabannee deemu. Kana hundumaan nama godhu maallaqa namatti kennutu namaaf ajjeesiisa dhageessanii miti. Kanaaf shamarroota irraa fagaadhaa daraa of hin ajjeesinaa maaloo mataan naanna'een. Ani shamarroota keenyaaf ajjeesu kan azanuun illee natti amma hin qaanfadhe azanuun illee beektee. Senegalee. Quuftuu akkaawuntiin nana quuftuu xibar amma nargeenu. Inni quuftuun eessa biraa dhaqxee ture kan ammoo inni heerumte mosala kan ammoo eessatti kana bira geessisii mucaa. Kanaaf shamarroota isa dhumaa wanni isin gorsoo jiraate adaraa keessan of dursaa. Wallaahi wanti abdii nama kuchisiisu baay'eetu jira. Waan baay'ee hundumti keenya dhukkuba mataa fi dandeenye baannee jirra keessa keenyatti yaada gubbaa keenyaan isa kolfinee isa asirratti filtiriidhaan bareennee isa asirratti gammannee nu argitu kana miti jireenyi keenya. No. Kuni soba. Inni miidiyaa irratti argitu kun hundi soba. Dhugaa rabbiin sitti himu. Hundi isaa soba. Jireenyi kaameraa duubatii fi jireenyi kaameraa irratti akka kanatti dhufnu kun soba. Kaameraa duuba akka kolfinu kana hin jiru. Kaameraa duuba akka uffannu kana hin jiru. Namni uffate hundi abtaami miti. Namni kolfe hundi gammachuu qaba miti. No. Dhageessanii dhugaa rabbi hundumtuu unkaan nuyitii miti. Namni abtaami ta'eyyuu jireenya ofii keessatti jireenya mataa ofii danda'e dhukkuba mataa ofii danda'e qaba. Baasaniin dubbatan malee. Namni maallaan jedhadhaniitti miidiyaa irratti kolfanii malee wallaa diraan madha innis gubbaa irratti argitan. Akka kolfinu kana hin jiru hundi keenya kaameraa duuba irratti jireenyi keenya waan biraati. Jireenyi keenya akka biraati. Dhageessanii miti hundumtuu miidhama mataa ofii qabatu otoo duuba irraa kaasanii seenaa mataa ofii isinitti himanii. Anamma toon seenaa kee isinitti himee kitaabni tokkichi hin fitu. Anamma kitaaba tokkicha barreessee fixuufan deema seenaa mataa kiyya jechuudha. Amma tu seenaa namni hundumtuu seenaa mataa ofii barreessee akkasuma miidhama hedduu qaba jireenya isaa keessatti miidhama hedduu erga dhalate waan baay'ee dabarsee as ga'e xiqqaata namatti siigalee. Kanaaf namni abdii nama kuchisiisu ilma namaa qofa. Ilma namaarraa immoo fagaadhaa. Akka kiyyaa taa'aa jiraadha guddochi. Namni sin caalu hin jiru. Kun amma awwaalchallee dhabdanii
Guyyaa guyyaa sadi si faarsanii hiriyoonni sin qabdan hiriyoonni sin isaanii jettanii waan meeqa taatan hiriyoonni keessan isaanii jettanii agabuu bultan hiriyoonni keessan isaanii jettee maatiidhaan wal dhabde jaalalleen keessaa jettee maatii keetii wal dhabde jaalalleen keessaa jettee maallaqa meeqatti baaste maatiin keessaanii jettee toonii biyya arabaa keessatti gubachaa jirtu maatiin keetii isaanii jettee ijji namaa si garaaf hundi guyyaa sadi si faarsa sana booda dhumatte baddan isintu bada malee.